Ini bakka tokko ka'ee karaa biraa akka deemtu godhu dhiibbaa dhiigaa kana qaamni keenya nyaataa fi waan akka oksijiin kana waan jireenyaaf barbaachisu nyaataa fi waan akka oksijiinii fi gulukoos qaama keenya bakka hundaa'u akka waliin ga'u togodhu afaan ingilizeenyaati gaa perfuujin jennaanii dhiibbaa dhiigaa kanaati. Dhiibbaan dhiigaa kun ol ka'ee jedhu maal jechuudha? Yeroo maal ta'udha? Lakkoofsa lamatu jira. Tagubbaatii fi tajalaa jira. Tagubbaa kun systolic blood pressure jedhama afaan ingiliziitiin. Tajalaa diastolic blood pressure jedhama. Dhiibbaan dhiigaa idilee yookiin normal blood pressure. Tajennu tagubbaa 120-90 ol. Tajalaa 80-60 ol. Kun qaama keenyaaf barbaachisaadha. Yoo dhiibbaan dhiigaa kun kanarra heddummaate hypertension yookiin dhukkuba dhiibbaa dhiigaa nutti fiduu danda'a. Yoo dhiibbaan dhiigaa tagubbaa sun 120-29 ta'e ol ka'aa jedhama. Tagubbaa sun qofa. Tajalaa sun 80-90. Hypertension tajannu dhukkubni dhiibbaa dhiigaa sadarkaa tokkoo fi sadarkaa lama jedhanii addaan baasna. Sadarkaa tokkoffaan lakkoofsi gubbaa 130-139, lakkoofsi jalaa 80-89. Sadarkaa lammeffaa lakkoofsi gubbaa 40-50 yoo ta'e, lakkoofsi jalaa 90-90 yoo ta'e sadarkaa lama. Kun egaa dhukkuba ta'e jechuudha. Hypertension. Dhiibbaan dhiigaa kun ol ka'ee sadarkaa dhukkubaa ta'ee jiraa jechuudha. Dhiibbaa dhiigaa rakkoosaa maaltu fida? Tokkoffaa waan maatii keenyarraa argan genetics jechuudha. Yoo maatii keenya keessa dhukkubni kun jiraate nutis dhukkuba san fudhachuu dandeenya. Waan biraa immoo environmental factors or haala amalaa fi waan nuti goonu furdachuu yookiin gabbachuu, soogidda hedduu nyaachuu, potaasiyeem akka gaariitti nyaachuu dhabuu, nyaata coomaa fi dhadhaa qabu hedduu nyaachuu, qaama sossoosso'uu dhabuu, farsoo yookiin alkoolii hedduu dhuguu, sigaaraa dhuguunis umrii keessatti waggaan ol deeme dhukkubni kun dhufuu ni danda'u. Waan tokko qofa ta'uu danda'a, waan adda addaa waliin dhufee ta'uu ni danda'a. Egaa nama dhukkuba dhiibbaa dhiigaa qabu kanaa fi wal'aansi ta'uus akkamiiti? Tokko qoricha dawaan ni jira. Kan lammaffaan immoo jijjiirama of keessatti fiddu weight loss yookiin qaama kee hir'isuu. Lammaffaa nyaata onneedhaa fi qaamaaf tolu nyaachuu. Biyya kanatti DASH jennaani kun hedduu jaallatama dhiibbaa dhiigaatiif. Sadaffaa soogidda xiqqeessanii nyaatu. Afuraffaa potaasiyeem heddummeessanii nyaachuu. Shanaffaa qaama sossoosuu jechuun exercise godhuu. Ispoortii torbaanitti daqiiqaa 150-90 ol moderate intensity exercise jennuun godhuu. Dahaffaa dhugaatii alkoolii xiqqeessuu dhiibbaa dhiigaa kan ofirraa dhorkuu dandeenya. Dhiibbaan dhiigaa kun onnee irratti miidhaa geessisu qaba? Tokkoffaa miidhaa hidda onnee keenyaaf dhiiga geessu. Cufuudhaan onneen keenya akka dhiigan arkanne godhee dadhabsiisuudhaan hartattaa fiduu danda'a. Lammaffaa dhiibbaan dhiigaa hoggaa hedduu ol ka'ee onneen keenya dhiibee dhiiga akka deemu godhuudhaaf hedduu hojjeta. Sun immoo foon onnee keenya akka furdattu godhuu danda'a. Sun gaarii miti. Yeroo dheeraa keessa onneen keenya akka dadhabu godhee sun heart failure jennuuni. Waan akka miidhaa sammuurratti fiduu, miidhaa kalleerratti fiduu, waan adda addaa fiduu danda'a. Garuu onnee irratti tokkoffatti rakkina onnee irratti fiduudhaan ta'e beekame dhukkuba dhiibbaa dhiigaati. Qaama namaa keessaa koolestiroolii kan gosa hamaaf gaariin jira. Inni hamaan sun dhiibbaan dhiigaa namatti jabaachuuf kan gumaachu qaba? Ni qaba. Tokkoffaa lamaan yoo qabaatte dhukkuba onnee dhukkuba adda addaa sitti jabaachuudhaaf haalaan ni mijaawa. Kibbi dhiigaa bal'achuudhaa fi dhibbachuu waan danda'u pilaastisiitii qabaa sun gaariidha qaama. Koolestiroolii kun kibba dhiigaa keessatti seenuudhaan
hidda dhiigaa kana jabeessaa waggaa jabaate dhiibbaan dhiigaa heddummaachuu qaba dhiigaa keessaa oofuudhaaf. Sunis dhukkuba dhiibbaa dhiigaa kana sirratti jabeessuu danda'a. Ijumoon dhiigaa jabaachuu qabu. Dhiibbaan dhiigaa isaanii gadi bu'aadha kan jedhaman immoo jiru. Innis rakkina? Sun rakkoo guddaadha. Dhiibbaan dhiigaa waggaa xiqqaatee qaama keenyaaf waan barbaachisu. Bakka hunda akka gahu godhuu danda'u dhiibbaa dhiigaati. Yoo sun hanqate qaamni keenya waan jiraachuudhaaf isa barbaachisu waan hin arkanneef jecha hedduu nama miidhuu danda'a. Yeroo xiqqaa keessatti badii guddaa fiduu danda'a. Xiqqaachuu jechuu gaa nuti lakkoofsi gubbaa 93 yoo ta'e hypotension jedhama. Afaan Ingiliziin nyaati sun gaarii miti. Dr. Seifuddin Hussein deebii nu laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Isinis galatoomaa jaallanne.